Manoromo Adabalafi, Bonsakapa, Adaniti Walbulcha Turefi, Jiru, Sernigadajam, Sernichi, Duratimbulmat, Umatoromo Kovadontani, Haurte Hush, Bursern Democracy, Nis Charak Aginkamni, Ambahilia Dunyat Gelmai, Mare, Namiadam Ben, Garbichina Matan, Mamax Mangudotani, Umati Oromo. Umati sirin aadaa kanaan bulu, umati kuush, kunin ka undeensa kuush yan kunini, umati sirin hawaak ibarsiis. Nami asasa waaqaatiin uume malee nami qaroomaan hin uumne sirni gadaa. Asasa waaqaatiin uume. Karaa waaqa barsiis. Asasa waaqaatiin uume. Aadaan ummat ballaa hortee kuush kun iddoowwan tokko tokkotti sabab garaa garaan laafadhu. Yeeffannoo ummataaf mootummaa naannicha itti kennamaa jirudha. Ammas goomittaa jechuun jijjiiramni jiraatus ammas xiyyeeffannaa barbaada. Sirni gadaa gumaachi inni biyyaaf addunyaa qab maan waan jedhiraatti obeen qorata aadaaf seena abjaatanii diidaa waliin turtii taasise. Qorattooti gargaraallee waan jedhu aadaa jechuun maal yoodhaan hiikaan aadaa gara 300 oliinii kan jedhama. Sirni gadaa sirni jiruu jireenya ummataati. Sirni gadaa sirna uumaaf uumamaan argaa dhageettii yookaan asaasa waaqaatiin dhugarratti hundaa'ee hundeeffame. Abjaatanii jedhan sirni gadaa waan namni ofiin tolfata doon ta'anii kennaa uummata Oromoo uumaan badhaas ta'uu himan. Hariiroo gadaa hura jaarsoo jennu bara hura jaarsoo abba gadaa jechuudha. Bara hura jaarsoo abba gadaa jechuun immoo babbareessuun bara waaqaati. Bara waaqaa abba gadaatiin himan jenna jira. Sirni gadaa yoonne sirni uumaa. Sirni uumama waaqaa jechuudha. Sirni waaqii erga nama uume ergitan irratti bulchuuf yookaan wal bulchanii fi beeksisi. Waan cufa dur uummanni Oromoos aadaa sirni gadaa uumaan badhaas kan namni bira barsiisuufis ofii fi barachuu akka qabus akeekan. Uummati keenya iyyuu aadaa tan baruu qaba. Nu uummati keenya barsiisuu qabna. Uummata Oromoo aadaa Oromoo barsiisuu qabna. Aadaa Oromoo addunyaa barsiisuu qabna. Namootan waan aadaa hin beekneefis abjaataniin waan dhaaman qaban. Dhala namaatii sirni gadaa jaalala gumaa warri sirni gadaa qeequ kun hin beeku adoo beekanii qeeqanii sila dansaa warri sirni gadaa hubate nami adiilleen Oromoo ta'a malee Oromoo hin jibbu yoo qorannoo laftan dhufanii achumaan Oromoo ta'anii Dr. Lookoo Duubaarra maqaa ilaalu uummata Boorana moggaafattee. Abbaallee abbaa Booranaatiin yaamama jirti abbasii dhaleeniiti. Aadaan waan lubbuu qabaati wanti lubbuu qabamu kunuunfamuu qabdis imaana dhaloota ammas ta'u hubachiisan qorata aadaa fi seenaa abjaatanii diida. Waan gaariitti jalqabame mootummaan kuta tokko kuta saddeetii fakkeenyaaf karkulee boca jira yoo barata kuta tokko saddeetii qofaaf barate yennee lakkifne. Wallaallee jira. Doktora Profeesaroota yennallee gara gaddeebanii barachuu qaban. Maan jennaan sirni gadaa irratti isaallee gaafi namoota sadarkuma kuta tokko jira waan ta'eef.